Yaa ummata keenya, yaa dhiiraa dubartii, dhaamsi koo sina ga'u bakka jirtanitti. Osoo waa dubbachuutti hin seenne duratti, yaa namni amantaan rabbii keessanitti, dubbii koo ni hiikinaa gara feetanitti. Wal nu gaafachiifti Khaaliqa biratti. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtootaaf jaallatamtoota obboleewwan Islaamaa warri chaanaalii Fatiyaa Bint Naasir jalatti argamtanuu, bakka jirtanutti nagaaf rahmanni Rabbii isin waliin haa jiraatu. Rabbiin duniyaa irratti hayaatan xayyibaa, akhiraatti jannatul firdoosiin nu haa qanansiisu jenna. Rabbiin hojii kheyrii nuuf haa laaffisu, irra caalaa yaada keenyaallee akhira nuuf haa godhu. Mee inshaallah seenaa gabaabaa, seenaa sahaabotaa keessaa seenaa gabaabaa, bifa gabaabaadhaan seenaa barumsa isiniif kenna jedhee yaade tokko qabadhee dhiyaadheetiin jira. Qaamaaf qalbiin nu hordofaa, yaada keessan nuuf kennaa, share, like, subscribe godha. Inshaallah waan dandeenyuun wal bira dhaabbannee wal guddifna. Hojii kheyrii immoo tuffachuun hin ta'u, namni waan dhaga'u irraa waa barata waan ta'eef. Namni har'a gabaabinaan seenaa isaa ilaallu maqaan isaa Juleebiib jedhama. Radiyallahu anhu wa ardaa. Nabiin sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaanii waliin osoo taa'aa jiranii Juleebiib itti dhufe. Nabiin sallallahu alaihi wasallam ni waamaniin. "Yaa Juleebiib, kottu mee" jedhaniin. Juleebiib ni dhaqe. Juleebiib, "Wayi fuuteettaa?" jedhaniin gaafatan. "Lakki, hin fuune" jedhe. "Maaliif hin fuune?" jedhaniin. "Eenyutu natti heerumsiisaa?" jedheeni. "Ani nama qabeenya qabu miti, nama guddaadha, kabajaa qabu miti, jaarsa akka kiyyaatti maaltu heerumsiisaa?" jedheen. Anas radiyallahu anhu akka dubbatetti, hedduu bareedaa miti ture. Nama gabaabaa ture, gurraacha ture, hiyyeessa ture, nama kophee boraafatee masjida keessa ciisu ture jedhaani. Nabiin sallallahu alaihi wasallam gaaf biraas gaaffiidhuma kana irra deebi'anii gaafatanii, "Deemii" jedhaniin, "mana warra Ansaaraa dhaqi, mana abaluu dhaqiitii, Nabiin sallallahu alaihi wasallam intala teessan isinirraa kadhata jedhiini" jedheen isa erge. Dhaqee gaafate. Maatiin intalaa jalqaba kan gaafate Nabii Rabbii se'anii gammadan. Garuu anaafi jennaan didanii. "Akkamitti intala teenya akkanatti bareeddu, Ansaara keessatti irra bareedduu dubartii keessaahi" jedhan. Mucayyoon tun maatiin ishii ni didaniin. Mucaan mana keessaa dhageessee, "Akkamitti ajaja ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam diddan?" jetteenii, "Na heerumsiisaa, ajaja Nabii sallallahu alaihi wasallam hin didinaa" jette. Mucayyoon tun hayyamteef. Isaa fuudhaaf qophaahee yeroo cidha isaa bira gahee jiruu jihaadaaf lallaban. Achumaan Juleeybiib fuudha isaa dhiisee, mucaa hagas bareeddu tana dhiisee, ni deebihaasaa kan hin beekne dhiisee, jihaadaaf karaa Rabbii irratti waraanuuf dhiisee deeme. Lolli sun ta'ee addaan ba'e. Nabiin sallallahu alaihi wasallam ni gaafatan, "Eenyu eenyu dhabdan?" "Abaluu, abaluu, abaluu dhabne" jedhaniin. Nabiin sallallahu alaihi wasallam irra deebi'anii gaafatan. Garuu jedhan Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, bilmu'miniina ra'uufur rahiim, "An garuu Juleebiibiin dhabee" jedhan. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam deemanii barbaadan, ni argan, isaa mushrika torba kuffisaa walakkaa kufee ciisu argan. Nabiin sallallahu alaihi wasallam gadi bira ta'anii fuula isaarraa dhiigaaf awwaara harka isaaniitiin irraa haxaa'anii tafa isaanii irratti mataa isaa. Ol qabanii ofirra ka'anii sahaabonni ni hawwaniif jedhan. Yeroo sanatti haga inni lahdiin qotamuuf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam harka ofii irratti qabatanii ta'anii, Nabiin sallallahu alaihi wasallam akkana jedhanii: kun narraahi, innillee narraahi, kun narraahi, innillee narraahi jedhan. Nabiin sallallahu alaihi wasallam itti deddeebi'anii, sahaabaan hundi osoo isaan tahanii jedhanii hawwan jedha Anas radiyallahu anhu. Intala saniif Nabiin sallallahu alaihi wasallam du'aa'ii godhaniif, yaa Rabbii jiruu isaanitti bal'isii jedhanii Rabbiin kadhataniifi. Du'aa'ii Nabiitiin qabeenya waan addaa addaa Rabbiin itti dhangalaase. Namni haga ishii jiruu bareedaa jiraatee hin jiru jedhamani. Du'aa'ii Nabiitu ta'eefi Rabbiin sadarkaa saniin isaan ga'e. Allahumma yaa muqallibal quluub thabbit quluubanaa alaa diinak. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa onnee keenya diinii irratti gannuuf dhaabu. Nuti hoo eessa jirraa? Maalirra jirraa? Dhiirrillee shamarrillee kana keessatti of ilaaluu qaba. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.